Hoggansi jijjiirama qabatamaa hawaasa keessatti fiduuf hojjechuu qaba jedhan hoogganaan biiroo paabilik sarvisii fi qabeenya misooma namaa oromiyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa. Jijjiiramoota haaromsaan booda gama bulchiinsa gaariin mul'atan irratti biirichi seektaroota adda addaa waliin istuudiyoo OBN tti mari'ateera. Yohaannis Bantii bal'ina isaa akka ta'anutti qopheesseera. Biiroon paabilik sarvisii fi misooma qabeenya namaa oromiyaa dhimma bulchiinsa gaarii fi riformii irratti istiidiyoo OBN tti qooda fudhattoota waliin mari'ate tajaajila si'ataa fi fayyadamummaa wal qabatee fedhii dabalaa dhufe keessummeessuuf adeemsa hojii keessatti rakkoon meeshaalee riformii qindeessanii hojiirra oolchuu akka mul'atu hoogganaan biiroo paabilik sarvisii fi misooma qabeenya namaa oromiyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa himan. Mana hojii kee haala bu'a qabeessa ta'ee fi qisaasama xiqqeessuu danda'uun haala efficient ta'een gurmeessi humna namaa. Bakka sirriitti ramadi karoora tarsiimaa ta'e qopheeffadhu karoora sana gareedhaan hojjechuudhaan guyyaa guyyaadhaan madaali waadaa ummataaf seente yeroo seentee fi akkaataa seente sanaan hojiirra oolchi dhuma irratti bu'aa ummanni dhugaa bahuufii danda'u madaaliiti. Ummanni dhugaa habahuu bu'aa irratti xiyyeeffatee haa hojjetamu. Hirmaattonni seektaroota adda addaa irraa maricha irratti argamanis haaromsaan booda tajaajila si'ataa hawaasni fedhu mirkaneessuuf jalqabbiin jiru gaarii ta'us rakkoon ilaalchaa fi dandeettii nu rakkisaa jira jedhan. Yeroon barataa paarsentii 38 ni qisaasa'a. Yeroon barataa jechaadha. Supervaayizaroota gara 3000 qabna. Supervaayizaroota gara 3000 qabnu keessaa paarsentii 8 qofatu mana barumsaa deemee beeka. Kun mana barumsaa deemanii beekan. Waajjira barnootaa nuti qabnu keessaa waajjiraaleen manneen barnootaa akkamitti jiru supervaayizaroonni akkamitti hojjetu jedhan gadi bu'anii ilaalan kan qabnu keessaa paarsentii 9.5 qofa. Kennisi tajaajila fayyaa keenya akkaataa uummanni barbaadutti qulqullina barbaadamuun yeroo barbaadamuun fedhii hawaasni keenya gaafatuun kennamaa hin turre. Kanaaf komiin bal'aan naannoo kanatti kaa'ee jira. Ogeessi fayyaa dur hawaasa kanaaf of kennee tajaajila guddaa baadiyyaa fagoo keessatti bakka waa tokkoon jirretti kennuudhaan beekama ture. Amma garuu. Suni bakka baay'ee hanqina keessa galaa dhufuu isaa sirriitti agarra jechuudha. Seektarri kunneen rakkoolee mul'atan maqsuuf hojii duulaan hojjechuu dhiibne saayinsiin hoogganamuun murteessaadha jedhan. Riformii lafaa jechuudha lakkaa'insa lafa keenya geggeessuun irra ture jira waan ta'eef lakkaa'insa lafaa geggeessuutti kaane lakkaa'insa lafaa kanaa magaalota 18 irratti amma itti deemnee persentii 80 ol tokko tokko dhumeera magaalaan Adaamaa fixeeraa galaan fixeeraa duukan fixeeraa akkuma kanatti fixaa fixaa deemaa jiru kana jechuun maal jechuudha. Lafti fi abbaan lafaa wal argaa jira kanaan dura akkuma silsila kaastan mana galmee keessatti galmeen hin dhokata utuma jiruun modhosu hannaaf ilaalcha kun rakkina ilaalchaati. Kan hiikuudhaafis iddoo biraa ilaaluun qabnu ofirraati ka'uu qabnu riformiiwwan kana itti deebine bakka irraa mucaanni kufneetti deebine riformii kana hojiirra oolchuu qabna jennee ilaale jira. Hoggansi jijjiirama qabatamaa hawaasa keessatti fiduuf hojjechuu qaba jedhan Dr. Biqilaan. Gaggeessaan kan madaalamu jijjiirama fideeni. Jijjiirama eessatti fideen jijjiirama lammiilee keessatti fideen jijjiirama uummata keessatti fideen madaalama gaggeessan.